Jaarsa kee. Jaarsi jiru afaan naa haiboo. Wayi. Laala kaa duree dhiqe. Kan laala. Maaliin kan laala hin jiru bara waraanni kaadhaan humna kan seen mana haa. Wayi eessatti deemtummaan tana. Mi'a kaan kan keessa jira. Kokote fite fite. Allo didi allo didi allo didi. Siitu mana harkaa naa qaba. Gutu Channel Humna Oromo Jabisa China Dabada. Faatuma. Faatuma. Maali? Maal akkasitti nama jalaa gootanii? Maaliif sila akkam ta'uu deemtu? Akkamiin ta'uu deemu? Ati barra tattanteetun wanta si keessaa shubbisaa zabana kana. Wayii muka si keessaa jira. Maali? Muka akkas si keessaa jiran kana hanqaa wali guuree si keessa gubutti fayyummaan xiyyaa hin jirtu. Akkasiiti. Maal godhatu? Muka maal dandeessitu? Laa waan takka godhee hin jiru afaan Oromooti. Deemeetiin Ayyee. Eessatti deemu deemta? Imaltuun deemu deemu. Eessatti imala haa? Warra Bakar Ayyee. achiin dhaquu deemu. Ayyee guyyuu warra Bakar mana adda ayyee maal godhanii? Walaa warra Yuuyyaa achii barbaadeetu warra Yuuyyaa achiin deemu deemu. Warra Yuuyyaa achiin dhaqaa Ayyee. akkasitti xiqqoo sassaraamee guyyaa nama booda ni dhufa inshaallah. Inshaallah ayyee deemu karaa. Waa hunda qoba qabaadhuuti akkasitti galtee miti yaa Israa'eliis immoo hirriiba akkasitti hatti rabsuunis Guyyaa lama oltee beekadhu. Maasis. Sadiin ol ammoo wayitii atillee beekadhu akkasi. Deema ayyee karaa jarkee rabbisee haa godhu. Taate haa. Har'aan tana kayeetii mee gurbaan gaafa ijoollummaa gaafa dardarummaa wal jaalachuu ture isa irra dawwaladhee isa yaammadhu kutee miti inni imaltu kutee ammaan tana. Darbamaa kana rabbi isaa hunda hin deebisinii wachumaan rabbi isaa hambisuu kana. Takkaa kana isaa imaltuu deemuu hin garre. Way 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 raqamni gaafa fireenjii kiyya kan gaafa dardarummaa sana hunda jalaa kan isaa bade dhiiroo dhiyoo tana jaarsa dullatu sana irra jira. Isaatu kan isaa bachiise yaadde. Dheengadda namaaf dawwala miskiinticha kiyya yaadde isa kan isaa qochiise wallaahi mee niin barbaada qacaallatti. Harkadde gaa kunoo akkasii walii yaade gaa dubbiin kunoo harkadde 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 harkadde. Asitti hin dawwaleef. Harkadde mee irratti hin dawwala gaa ammaan tana. Gaa dhiirota dalaga jiraachuun dhabbu. Allahu akbar jaalalleen tiyya isaa dawwalte. Yaadii eessumaan irratti dawwalte warra. Hai yaadii wakka. Hai. Hello. Hello. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa wadala kiyya numa jirtaa? Yaa arritti tiyya numaan jira kam yooti? Allahu akbar yaa wadala kiyya koomatti na irraanfattee na bira irratti teeti. Allah wallahi yaa arritti tiyya. Narraa kutarraan tanii maaltu maa isaa deemu hin garree beekta. Akkasi kutee kaayarraan tana wajji wal bira dhufuu hin dandeenyu beekta gaafa ijoollummaa sanii irraanfatte yaa wadaay. Hai akkamittiin dagadda waan gaafa ijoollummaa akkamittiin dagadda jettee teeti? Allahu akbar. Silleessa waliin dabarsineetiin akkamittiin dagadda? Hin daganne hin jira wallahi hin daganne. Aboon irraanfatiin kaanis bara kuma keeti. Allahu akbar eessumaan eeti ciifte immoo? Isaan kiyyaan darbamaan kutee bara kanummaa rafeetuma ka'uusan. Abboo kootu gaarraan tana garaa ol qabbaneessan. Sirriitti si qabbaneessaan jee sirriitti. Lachuutu akkuma kiyya akkuma nan si yaadu ni yaadu jiraatte. Kootuun siin jira. Hayyee dhufe dhufe ammaan tanaan dhufaan eegi. Akka dhadhaa garaa ol qabbaneessan jee dhufe ammaan tanaan dhufa hayyee. Atis akkasuma na yaadu jirta? Sirriitti. Allahu akbar yaa lubbuu atis akkasuma na yaadu jirta. Anis daran maan si yaadu jira wallaahi yaa wadaaqi. Barta ijoollummaa san waan irraanfattu ta ijoollummaatti irraanfadhu barta san hundaan irraanfadhu yaa lubbuu. Yoo atummaan irraanfatte malee. Hayyee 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 lubbuu deebi hogga hayyee. Wayi eessumaan eetti immoo irra. Wayi dhalaan tun namoonni dagattuun sun ammoo dhuguma wallaahi. Mee amma deemeetiin dhaqamee. Deemee dhaqeetiin qabbaneessii qabbanee dhufan jiru. Hin deema deema. Safaatuma mamaa ta'ee haisa kun jaalalleen keessee dhufu jira amma keetii ofirraa qayyaree uffata kana. Mataa jeetaan jibbilaa beeku. Hai. Eenyu ulaa dhadhoo jira isa? Faatuma. Lubbuu lubbuu dhufe dhufe. Si. Ana bar friendii gaafa duraa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam lubbuu dhuftee? Dhufe. Akkam? Allahu akbar. Nagiya. Friendii kiyya kajaallummaa nagee qabda. Nagiya wallahi Nama fayyaadha. jirta yaa lubbuu. Nama jirra wallahi. Wayii nagee qabda. Nagiya wallahi fayyaame. Hojii nagaan dhufte. Nagaa. Kotai. Nagaan dhuftee mi? Nagiya wallahi Waan fayyaame. gatteenyaan. Hayyee. Wayii lubbuu dhuftee? Dhufe. Yaa lubbuu nama jirtaati. Nama jirra. Bar dullachi san nurraa kutee. Eessa dhagee hoo? Isaan imaltuun deema jechuun rabbi isaa hambisu. Bishaan bisuun jeewwan irra. Amma isheeti nagaan naa dhuftee miti. Nagaan dhufe hoo. Karaa wayii sitti dabsiise. Amma kana nuti dabsisaa. Ayyee lubbuu nagaan dhufte. Dhufee. Wayii waan gaafa ijoollummaa hojii dalagaa ture san irraanfattee egaan. Akkamitti irraanfadhoo? Homaa rakkoon qabu eega san irraanfatin bari irraanfate geetii. Anumaa yaadatamoo moo namni hundaa yaadatu jeetuma namni akkasiif gaafa dhuguu. Amma takkaatu egaa namni gurbaa sanii walitti dhufe qalbiin teessuma bira ni jirti. San jaalalaa isin beeku beektaa xiqqisoo gowwaadha. Wanta akkam beeku. Akkamitti yoo? Akkasii ka ammaan tana Naarra jabayyee? ati moo caaltaan kasinaa ga'u numaa hin jiru baranti tanarra numaa duniyaarra kasinaa ga'u ni jira jeetu yaadu bara. Bara akkasuma hiriyeemu hirimaa gargar nu baase malee illee. Ee wallaahi. Akkasuma bara. Amma naa feetii walitti dachaanaa isaanii dantaa isaaniiti. Kalaas. Jalaa beetiin si heerumaa. Kalaas taate. Sanachumaa rabbi dhabamaa godhu sababa maaliin godhadha. Atiif wayina jibbitaa isin xiqqishoo wanni dha jettee wayina jibbitaa. A'uuzu billaahi. Intan maal taate? Maal na jibbu deemta? Na jibbu deemta? Akkam jechuudha? Akkam jechuudha gamaa isi billaa jetta. Ani balaa si jibbaa. Saati akkas jette. Yaani bar jecha kiyya. Akkamiin si godhaa kana jette seetiin banna raachi si qeese lakkaanuu ahyaa lubbuu bara kam irraanfanne san. Meerii gaafa ijoollummaa. Allah. Hayyee gaa lubbuu ammaan tana keetiin beeloyitee jirtaa miti? Hayyee. Beeloyitee beeloyitee dhabdu haa. Hayyee kamemma keetiin. Hayyee. Biraata nu godhee dhufee kaasan booda gana firraa raaxisinaan jeebu. Hayyee taa'e Guyyaa taate. lamaa sadii. Taate inshallah. Khalaas sarrabbi dhabamu nurraa godhu. Khalaas. Hayyee taa'e. Mirkaan egaa waan takka yaadini. Hayyee. Waan takka yaadini hin jiru isaa. Hayyee taate. Inni mana keetiyyuu. Taate. Khalaas. Meejimaa kiyya tokko isin darbisa. Kuna lubbuu wayii waan majimaatu yaadinne isa yeroo isa waliin maramuu mani. Ittiin darbisa. Asii darbee bara waan qabdu beeka. Dhuma qabu bara. Hogguun agarti direenuu bara waan qabdu. Allah qalbii tana fuudhee bara. Ee wallaahi. Ittiin darbee. Amma keetiin nyaata sii fidee dhufa. Lubbuu kashuura fidee jira. Ay fidee. Ee fidee. Hayyee. Qoto. Hayyee dhufe. Buna nu fidee bara. Allah ammoo shuro noo shuro. Gartee? Maasha Allah. Akkana takkaa jaarsa kiyyaaf hin goone gaa lubbuu wallaahi isumaaf hin goone malee. Ay maasha Allah sirraa kaasitiin jira boorra. Kamiif itti godha kan fayyadamee kan feetu filadhu. Aboo ani gubbaan dhalu fadhaaf gubbaarra jiru kana natti godhe. Kanaaf sitti godha? Kana natti Kana godhe. baate? Ee. Am sitti sitti godha. Ka gubbaarra jiru kana hin fedhe. Ammaan sitti nagaa miti. Hayyee. Allah maasha Allah maasha Allah. Gartee? Subhanallah. Tabaaraka. Arra bar waanumaan hin bitin hin qabu bar. Maasha Allah. Magaalaa dhaqeetiin Hayyee. waanumaan hin bitin hin qabu isin jedhe. Maasha Allah. Kanaaf gootee nyaannaan. Hayyee Nyaata taate. ammaan tana. Taate iyyee. Hayyee lubbuu nyaadhu baatis. Hayyee. Nyaadhu. Hayyee iyyee. Afaan naa kaisa. San takkaatu afaan naa kaa'een beeku bar. Hayyee. Nyaasi haa. Ani Dalagaa isii fila kaan kaa. Hayyee waa rakkoon qabu. Maasha Allah shuruu ni gooteen jira. Gartee mee namni haala kasaan namnamtee hoo. Allah maasha Allah. Ijumatti beeksifti bara. Jaarsa kee. Jaarsi jiru afaan naa haiboo. Dhufeen jira bara. Dhufee jira. Laali kaa. Hoo jaarsi jiru afaan naa haa jaarsaa miti sun keessummaadha. Jaarsi dhufeen jira bara. Jaarsi kee dhufee. Jaarsa kiyya jiru afaan naa haa. Jaarsi kee dhufee jiraan jira bara. Keessummaadha bara sammaa shoroo na duraan deemtara. Jaarsi kee dhufeen jira bara laali kaa ergate. Hin dhufne jaarsa kiyya jiru jaarsa kiyya guyyaa shan fi mal tokko. Wayi. Laali kaa duree ergate. Laali kaa. Maaliin kan laalan jiru bara muraanni kaadhaan dhumta kan seen mana haa. Alla dhuguma jaarsa kiyyaa kam kan shoroo maa nyaatan kai jaarsa kiyya dhufee kai. Eeshaan dhaqee Weerroo mashakkaan na qabattee akkamiin qaba mashakkaa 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 mashakkaa. Deemeetiin fincaana qo'inni. Wayin waan ukkaamee boorra. Maaluma fitinaan akkaan seen irraan tan. Hoi gaammaan tana takkaan afaan kaayamee qotee miti gabbee rabbi mamma keessatti hambisoo boo kana takkaan afaan kaayamee. Suuraan nama gubdilleedha Allahu akbar. Way eessatti deemtummaan tana Mi'a afaan kan keessa jira. Ho'oo tafi tafi. Maali maali silaa maaltu maaltu maali maali balaan buutisa? Hoi balaan walumaan lubbuutee mana dhiisu. Hoo? Isee keessa dhufe? Ani hin beekne wallaahi gisirte. Siitu mana harkaan haa qaba. As deebi kottu as deebi. As deebi kottu. Yaa buleesoo yaa buleesoo. As deebi si kottu gaa kottu nyaadhu. Nyaati nyaadhu kottu. Yaa buleesoo hin deebiin dhiisi. Akkatti hin deebine anaa mitiiti atuu nu beektaati. Koggattaa nyaadhu. Buleesoo kana seenee baran. Mashaqaa walumaan nu qabattee bara. Si qofaa maka qabatte.